Akkam jirtu daawwattoota Eella Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne namoota qubee adda baastanii sagalee uumuudhaan jechoota akkamitti ijaarra kan jedhu isinii qabadde dhufeera jechuudha. Kanaaf haala salphaadhaan jechoota akkamitti ijaaruu akka dandeessan akka isinii galuu danda'u isinii qabadde dhufeen jira jechuudha. Amma dhumaatti hordoftaniinaan waan itti viidiyoo itti barattan ta'a jechuudha. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii barumsa kanaan jalqabeen dura dhaqaatii subscribe isa jettu dhaqaatti bu'aa. Kan biraa immoo ituma viidiyoo kana jalqabu keentu dura like isa jettutti bu'aati. Kallattiidhaan gara barumsa keenyaa deemnaa jechuudha. Amma like gootanittu natti fakkaata. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemnaa jechuudha. Akkuma isinitti hime jechoota akkamitti uumuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Afaan Oromoon qubeerraa jalqabaa, qubeerraa sagalee, sagaleerraa immoo jecha deemaa jechuudha. Har'a jechaadha kan ilaallu. Akkuma beekamu sagalee jechuun qubee irraa uumama. Qubeen dubbachistuu fi qubeen dubbifamaa walitti sagalee ni uumu jechuudha. Kanaaf as keessatti baa kan jennu qubeen dubbifamaadha. Ammoo dubbachistuudha. Iddoo tokkotti sagalee baa jedhu ni kennu jechuudha. Kanaaf haala kanaan sagalee ta'uu. Kanaaf sagalee lamaa fi lama ol ta'an immoo jecha uumuu danda'u jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofaa. Sagalee kanas baa fi aa walitti baa jenna. Baa. Kanaaf as immoo haa fi aa haa jenna. Baa haa walitti bahaa jedha jechuudha. Bahaa jenna jechuudha. Taanee kan jiru baa ammas baa jira sagalee taanee raa walitti bara jenna jechuudha. Inni taanee jiru maali? Asii bee. Maaliif qubeen dubbachistuu sagalee qubee dubbifamaaf waan taateef eedha. Kanaaf b kan jennu kana sagalee e qabatee dubbifama waan ta'eef bee jenna. Kanaaf bee as immoo kaa. Beekaa walitti beekaa ta'a jechuudha. Inni taanee jiru ammas bee. Bee. As immoo la. Beela ni ta'a jechuudha. Inni taanee jiru bii. Asii faa. Faa walitti biifa ni ta'a jechuudha. As immoo biituu walitti bituu jenna jechuudha. Inni taanee jiru qubee dubbifamaa oodha. Kanaaf sagaleen maal ta'a? Sagalee boo ta'a jechuudha. Boo si na. Boona walitti boona ni ta'a jechuudha. Taanee jiru maali? Boo ammas boo. As immoo qaa walitti booqa ni ta'a jechuudha. Booqa jennee dubbisna. Inni taanee jiru dubbachistu uudha. Uun buu jenna kana. Buu waan ta'eef buu. Asii na. Buuna walitti buna jenna jechuudha. As immoo buu jira. Asi saa. Buusaa walitti buusaa jenna jechuudha. Qubeen taanee jiru qubeen isaanii qubee caadhaan warra jalqaban ilaallaa jechuudha. Asii caa jenna. Haadha miti dubbachistuun caa jenna. As immoo ba jenna. Walitti caba
caba jennaa jechuudha. Asii caa hin dheerata lama waan ta'eef dubbachisuun caa. Asillee saa walitti caasaa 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 jennaa jechuudha. Ittaanee kan jiru cee. Asii kuu cee kuu walitti ceekuu ceekuu jenna. Asii immoo cee. Asii tuu cee tuu ceetuu ceetuu jenna jechuudha. Asii immoo ciin jirti. Asii lee cii lee. Asii ciilee ciilee jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Cii. Asii maa cii maa walitti ciima ciimaa jenna jechuudha. Inni ittaanee oo coo. Asii maa cooma coolitti cooma cooma jenna jechuudha. Ittaanee jiru co. Asii ree co ree coore cooree jenna jechuudha. Inni ittaanee jiru immoo uudha. Kanaaf cuu jenna. Cuu. Asii fee cuu fee. Kanaaf maal jenna? Cuufee cuufee jenna jechuudha. Asii cuu cuu jenna. Asii immoo buu cuu buu walitti cuubbuu cuubbuu jenna jechuudha. Inni ittaanee jiru qubee daadha. Daa jenna. Asii baa jenna. Daba daba taa jechuudha. Asii daa. Asii hoo walitti dahoo dahoo jenna jechuudha. Ittaanee jiru ee waan taateef dee jenna. Asii bii dee bii walitti deebii deebii jenna jechuudha. Inni ittaanee jiru maali? Dee dee jenna. Asii gaa immoo gaa walitti deegaa deegaa jenna jechuudha. Inni ittaanee jiru maali? Dii iidhaan dubbachistuun waan taateef dii ta'a. Asii dee tanii sirriitti ilaalaa dubbachistuu dii. Asitti hoo dee. Asii iidha. Asii immoo ee dubbachistuun dubbachistuu ilaalee dubbisna waan ta'eef dubbifama yeroo dubbisnu dubbachistuu irratti hundoofne kan dubbisnu ta'a jechuudha. Kanaaf walitti diidee diidee jenna jechuudha. Inni kaan biraa dii. Asii baa dii baa walitti diiba diiba jenna jechuudha. Inni ittaanee jiru qubee dubbifamaa doodha. Asii maa doo maa walitti dooma jenna jechuudha. Dooma. As immoo doo doo. Asii nii walitti doonii doonii jenna jechuudha. Inni ittaanee jiru maali? Duu. Maaliif qubeen dubbachistu uu waan ta'eef duu jenna. Achi raa duu raa walitti duura duura jenna jechuudha. Asii duu ammas duu. Asii ba ba walitti duuba duuba jennee dubbisnaa jechuudha. Inni ittaanee jiru immoo eedha. Qubeen ee jalqaba irratti yeroo dhuftu ni dubbifamti.
garuu dubbifamaa itti aansitee yeroo dhuftu sagalee dubbifamaaf malee of dandeessee hin dubbifamtu jechuudha. As irratti jalqaba irratti yeroo dhuftu garuu jecha jalqaba irratti ni dubbifamtu. Kanaaf jennee dubbisnaa jechuudha. Kanaaf asii daa walitti eeda jenna jechuudha. Asii asimmoo ruu eeruu jenna jechuudha. Taansee asimmoo gee walitti eegee jenna. Asii asimmoo boo walitti eeboo jenna. Taane kan jiru maali? guu walitti eeguu jenna jechuudha. Eeguu. As immoo achi laa walitti eela jenna jechuudha. Taane kan jiru asi lee eelee jenna jechuudha. Asi immoo eeyyee jenna jechuudha. Inni taane jiru maali? Asi baa asi baa eebba jenna jechuudha. As immoo asi eenyu akkanan jechoota uumuu danda'ama. Sagaleewwan walitti fiduudhaan jecha uumuun ni danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni qubee adda baastanii sagalee uumuu haala kanaan ni danda'ama. Sagalee erga uumtanii booddee immoo jechoota haala kanaan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti hordoftan ta'e akka barattanii abdiin qaba. Namoonni caalmaatti jalqabee waan barbaadanii barachuu dandeessu. WhatsAppii, Telegiraamii akkasumas Imo irratti nu argattu. Bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Nu bilbiluu ni barachuu dandeessu jechuudha. Haala gaariin waan barbaadanii yeroo gabaa keessatti haala sinii galuu danda'uun sinii barsiisnaa jechuudha. Haaluun jedhaa siniin jenna. Kanaaf viidiyoo biraan amma walitti deebinutti nagaan tura.